harkifuun ka multan ka bajamtoota daawwattoota keenya addis media network addis tv hordofaa jirtu amma qophii adda qabannee dhiyaannee jirra qophiin keenya adda guyyaa har'aa dhimma tarkaanfiiwwan sirreeffamaa damee dinagdeetiin itoophiyaan fudhachaa jirtu wajjin wal qabate tarkaanfiiwwan kunneen jijjiirama akkamii dinagdee biyyattiirraan ga'uudhaa danda'u akkasumas immoo maaltirraa eegama kan jedhu irratti xiyyeeffannee marii gabaabaa kan taasisnu ta'a. Marii guyyaa har'aatiif kan affeeree jiru obbo Taakkalaa Abdiisaadha. Instituutii qorannoo imaammataa Itoophiyaatti qorata dhimmoota dinagdeeti. Egaan isaanii wajjin tarkaanfiin sirreeffamaa damee dinagdeetti fudhatamaa jiru. Dinagdee fayyaalessa akkamiin nuuf uumuu danda'a? Akkasumas daldala keessoo immoo akkamitti jajjabeessuu danda'a kan jedhu irratti xiyyeeffannee marii yennaa haga xumuraatti nu waliin akka turtan kabajaanis na affeera. Baganagaa nuuf ta'a. Baganagaa nuuf ta'a. Tole, egaan mata duree irratti kaasee hin jira. Dinagdee biyya keenyaa irratti tarkaanfiiwwan gara garaa fudhatamaa jiru. Tarkaanfiiwwan sanatti mee ni deebinaati? Waggoota jijjiiramaati as dinagdeen Itoophiyaa karaalee gara garaatiin sababa nam-tolcheetiin isa ta'u, sababa uumamaatiin akka jeeqame kaafama. Mee maaltu qorannoodhaan adda ba'ee jira? Rakkoon dinagdee Itoophiyaa maal maali? Rakkoon dinagdee Itoophiyaa baay'ee mul'ataadha. Baay'ee gadi fageenyaan qorannoo illee barbaachisu. Waantonni sadii akka malee mudatanii jiru. Tokkoffaa yaa'u akkuma beektu siyaasni biyyattii waggoota sadan darban keessatti tasgabbaa'aa miti. Dinagdee fi siyaasi garuu adda ba'ee ilaalamuu hin danda'u. Wal qabataadha akka malee. Garuma dinagdeetti ulaagaa dinagdee qofaan kan madaaltu yoo taates garuu sababiiwwan garaa garaatiin sababiiwwan kanneen sii kaasuun barbaachisanitti fakkaatu koovid ni jira. Siyaasi tasgabbaa'aa ta'uu dhiisuun ni jira. Akkasumas immoo aadaamtu hojii keenya mataan isaa murteessaadha. Kana wajjin wal qabatee haalli guddina dinagdee keenyaa baay'ee akka duraan ture irraa xiqqoo gadi bu'aadha. Yookaan immoo hanga barbaadamu kan dabalaa deemiti. Istaagiraantii ikoonoomik giroozoo yookaan immoo dinagdee suuta guddatu keessa jirra jechuudha. Akka duraa waggoota kurnaan darban dura keessa akka malee guddataa ture. Booda garuu istaagiraantii taa'aa dhufeera. Hangi guddina isaa hanga eegame taa'aa hin deemne. Kan biraan hojii dhabdummaan guddaadha. Lakkoofsi namoota hojii dhabanii biyyattiin nama barate ofitti simachuudhaan carraa hojii uumuu keessatti hanqina guddaatu mudataa deemeera. Haga 2020 amma kanaatti hojii dhabdummaa biyya kana keessa jiru. Hojii dhabdummaa qofa osoo hin taane ammoo gatiin meeshaalee akka malee qaala'aadha. Wantoonni kun sadan tiriikii guddaa qabu yookaan immoo dhiibboodha. Dinagdeedhaaf dhiibboodha. Maaliif hoonaan jette? Dinagdeen babal'isa jettee maallaqa gara ikoonoomii gara dinagdeetti akka ittiin galchine kan gama tokkoon maal fidaa gatiin meeshaalee akka malee akka dabalu taasisa. Yoommoo sababii gatiin meeshaalee dabalee fi keessaa hir'isuun qabaa yookaan maallaqa harka uummataa keessa jiru gara baankitti deebisee gabaa tasgabbeessuun qabaa yookaan jirtu immoo hojii dhabdummaa akka malee dabala. Kanaafuu karaa baratameen yookaan immoo karaa dinagdee poolisii yookaan immoo dinagdee baratameen dinagdee Itoophiyaa fooyyessuu hin danda'amu. Akkasumallee karaa baratameen dinagdee guddisuun itti fufna yoo kan jedhamu ta'ee saayinsii dinagdee fayyadamteen dinagdee Itoophiyaa jijjiira jechuu hin dandeessu. Maaliif yoo naan jette baay'inni uummataa waggaa waggaan dabalaa deemu akka maleedha. 2023 ol dabalaa deema baay'inni uummata Itoophiyaa. Dinagdeen guddinni dinagdee immoo baay'ina uummataa sana wajjin kan wal simu miti. Kanaatiif yoo akkuma amma riifoormiiwwan garaa garaa jalqaban kun mootummaan murtoo addaa fudhatee wantoota immoo haala salphaan jiruu danda'a irratti hojjetee dinagdee kana bakka tokko bakka biraa hin geessu ta'e biig puush jedhama saayinsii dinagdeetiin biig puush poolisii fayyadamee asii fuudhee bakka tokko hin geessu yoo ta'e tiraappi ta'a yookaan immoo hin sakaalama dinagdeen sun. Maaliif baay'inni uummataa deebisee sakaala fooyyeensa dinagdee godhama haa deemu baay'inni uummataa akka malee waan dabaluuf fedhiin garmalee dabalaa waan deemuu fi sakaalamee kufa dinagdee sun akka barbaadetti guddachuu hin danda'u. Biyyoonni kan hojjetaniif milkaa'an warra Asian Tigers jedhaman yookaan immoo biyyoota baha Eeshiyaa kana kan akka Singapoor, Indoneesiyaa, South Korea, China, even yeroo dhiyootti asitti immoo Mongoliyaa warreen kun amma kana fayyadamanii warra dinagdee sana jijjiiraniiru. Gama Itoophiyaatti kan fudhatus kun hojjetamu itti jiraata. Kun hojjetamu taanaan dinagdeen keenya akka baratameen guddisuun hin yaalamu. Akka barbaadnetti guddisuun danda'u. Kanaaf waan an jalqabasii kaasee yibboo dinagdee Itoophiyaa keessa jiru expansionarii gochuu hin dandeessu, contractionarii gochuu hin dandeessu. Expansionarii yoo goote infleeshiniin akka malee dabala. Contractionarii yoo goote ammoo yookaan immoo nan sassaaba maallaqa harka uummataa jiru yoo jette immoo hojii dhabdummaan gara malee babal'ata. So furmaanni jiru maali kana guddisuuf yoo jette dhimmaanni saayid ikoonoomii yookaan immoo
dinagdee fi iratun daa isteetu dinagdee diisiratun daa yu ratto jechu qabda dinagdee fi iratun daa yu ndaa dinagdee diisiratun daa ratti kanati baayo jechu qabda kana jechuun oomishaa fi oomishtu maada balu dinagdee oomishtu maratti xiyyeeffate ojjechu ratto ojjechu qabaa jechu la mootummaan Itoophiyaa dinagdee akko dinagdee kana keessaa baasuudhaaf migrator kan fi wona mafudata maajiran itti arufnu ti egan mootummaan tibba kana yookaan ammoo giddu kana kan murteessinni guddaani fi agenda amerikan ta ati jiru akakuwan omisha sodomi saddetan kesumati ammo jirenya afmurte somite jede motumman kan qoranno lan itamane ala kan galle fi sanarni wabi banki dor kamete jira kana jechun hiku akami qaba medinagde etiopia ratti murton ala nafata mekun durawani marata min qoranno ratti kanundai gafan sinjedu by the way interesting motumma respect ko chufontane ijedinagde sanse dinagde gafalaltu wan sirriti qorata meda ndawum kanandro murto wum atama turan murto qorannu hin qamne qorannu sani baaye lafa kan tayira kisuma sharafa dande tibta bir archive yetti kanmo devaluation kajede murto ndi valuation andro atama ture akamale dinagde yetti kan ga gaida akamale mi dange kisuma kumala mafi qotor baka awara la kofsa europati murto ndi sharafa biyetti jiratti jiranta sibami akamale dinagde yetti mi daga garu gara sa magnati won sidufe qorannu nam kan murto nam qotame kun oran murto addati akamitti kana jechu dandeese yo kana jettu tae otun murto sanat defendura yo murto ko fulata makani otti sifadu bijondi dira dunya ke sejiratan kan gudata isu tae kan gudata jirani dinagde sani lalani halatu kara kara murto kara kara fulatu kesuma mo orki mishale biya lati garabi yatkelen kun yoro bayi kan kaamu yoro wantoni sadi yoro tani da tokofa omishni ga ambije ke sat omishame wan tota ala dufan sana bije kayati bakka busun kan danda mota e wan tota ala galan sana ni dorkita gafa sana dorkitu omisha bije kayata jabista wore bije kaysa kamale omishun gara dinagde tukalchu jechun lamafani fi sababni lamafan kana tikana gochu landesu hankini sharafa ala kan simude tote gara garumman biya ala tikagaluf alergi yo guddate gara garumma sana dipisun dirkama dinagde ke fiyali samiti wan taif biya ala ti wan toko galchuraf ati malaka etin biya ala ti gashitu kan hard currency kajenu san kawachu kapta rakkon mallaqa kun kan simudatu yote takkon mallaqa kun kan simudatu yote wantota jirenya barbaachu sotaan dirqamatti fayyadamu guyyu guyyu gatti kan barbaachu san kanaka qoricha jechu dandeessa basic food necessities kajennu wantota guyyu guyyu gatti fayyadamu dirqamakata ni jiru qorichoonni ni jiru kan biraan immoo galteewwan industry ni beekta baayyeen isaani galteen industry jetti nagatti kan noomishamnidha alaati galu wantota barbaachu sotaan datti bobbaasu qabda qala mallaqa qabu san jechu mallaqa kufuma gisa qabusan gara tichiru qabda kanaf telqafa omishni bije kisa germale guddayota e bije kisat kanjiran bakabu kanden dewti nifuratta lamafa gara garumma wanta biye alati galchitu yokanmo gara garumma mallaqa fiscal deficit kan samudatu te especially science di nagretin nuti fiscal deficit jenna gara garumma wan alati tegitu fi wan bije kisajru gara biye tifdu yo germale guddate sana ipisun dir kama keti mali finance gochu daf kan bitte galchu daf wanati miltu wanati angalastu be konsit jirata jachu yo reserve ga akabatte kan mu sharafa ala kufon sharafa ala heddu ga yo kabatte wanto kan itusun cimbar pachisu mali wan barbadu fedi ha wasara tundu ofte galchu rende sawante hankinni sharafa ala jira yo tay garu wan dir kama jirachu no bachan qofratti basudan wanto mo bashanana fitti fayedaman I don't know actually science gegen luxury product gen luxury da san kana init stage chu specifically gara dinagde etiopia tigafan sidufu wantoni amma ipsaman sodumi sadittan kun basic necessity miti wantota bashanana fete fere mali wantota de kamati fere mali san kana orkun dinagde gen net iba gudain qabatu faida gudda qaba mali akamiti faida gudda qaba kan sinje gama san tigafan sidufu kan orko mangesa tuko konkolata akkuma sin jedhe meeshaalee qananii kan ta'an sana meeshaalee qananiiti kan orkama mitire akkuma beektu biyya alaatti waan tokko gashuudhaaf eeyyama kaarensii sana yookaan immoo maallaqa ittiin fiddu sana sanada sana mootummaatu namaa kenna yookaan immoo baankii giddugaleessaa kennaaf baankii giddugaleessaa maallaqa isaaniif eeyyamu murtaawaadha kana hunduu ni beekna maaliif reservii nuti qabnu xiqqaa waan ta'eef kufamni maallaqa nuti qabnu xiqqaa waan ta'eef hangi eeyyamuuf xiqqaadha hanga eeyyamuuf sana guutummaatti nargata waan ta'eef jarreen kun konkolaataa meetira 100 guunni bakka bakkatti amma bakka gurgurtaa konkolaataa argita bakka meeshaalee mi'a bakka meeshaalee qananii kun akka malee gabaa keessa guutanii jiru isaan kun akkamiin dhufa yoo naan jettee karaa
gabagu racha gatu currency kan konkolata galchuda kara gabagu racha gatu black market kajenu sanjechu na sababi wandonne amma kankun kara malekni san banki digi de saragatan murtawa taif itin fidu daf malgodu kara sirri kan kara sirri intanen malaka san lagachu qabu kan itividan malaka ala dollar lagachu qabu dollar san nemu kara gabagu racha gatu kara gabagu racha gafa nemu nuntu barabadu malta fein gabagu racha dollar akama malta ni de balamitide fein dollar akama akamale gafa debalu gatin dollar malta de dirin timbitun des ol kaye gara dibbat ol debala de gafa san malta sitfakkal wantoni ala gara ke sattigalan hundi gati mayetin hujjechu gati qalawatin uf silayu dollar mi ambitame okani mo gati qalawatin bitame dollar sud gati qalawan dollar bitte gati rakasa mi angurgutu kanameki kanaf gati mi ala dollar gaba gocha rabitu sanabode acci tigara biyara de mani gati mi yawa dambitu fidani biye gati mi yati ngurgutu kanaf even kanador kun qalain sagati won me shale bu urabi ke jayrat li iba mata sadande ka to koje lamma famo yoromo tumma wantuta amma jarri ratti daldalan kana black market ratti fi dollar ada bal sankana ga homo tumman san cufu dollar gara official market ratti demo kanmo gara gaba sai raqabi satti debia alif wantonne masan selati bitin ne daldalan abate jira jala cufu mi jira tsaransa ogga cufu mu dollar sila kara gaba guracha bi etiopia sina ture gara sai raqabi satti debia jula malif namnu barbaru ka amma wantuta sana gara okatte bi yarati wan fi du hinqabdu namnu di fi sa hinqa i think torban to kodura kan torban madura mi kana kaji jirama ture fi harammo yiroma sa kana wonutti mi kana kaji jiramu sini jala do kata natin fakkatu akamale resira dura dibagale ture amma gara torbatama torbati wande tigadi amma yu kan caru gadi resade kana fi gati ta gabe ture dibani qaba wantoni do kaman kuni mo do kamun sani mo wari bije ke tetto bjamna ndani bije ke tetta kamale ko bjamni charawum malif domestic market yo kanimo gabag nanawarati omisha sani kasana kamale go gotan fe ina omisha nanu qaban inda bala malif kan biya rasun gafu fotu jettu kesuma wanto ta kajusi wana kopira wanto ta kasakasi kuni fi kongrata wajji wal kabate mo local assembly ngi jir kabira kan or kamani be kete wote wanto ta full gutuma gutti kongrata ojeta me ufi de kan or kan kan kinda ufi suni imbarba chisu asuma akka samelto kana fenin kongrata be kete omishun jir kabamiro wanto ko to jir kabamiro suna kamale kadabalan gochu danda kan ratti akamale wuranda wanto tabiye ketto mishamna kabira ka juusi wangara gara kana akasan babalatan gochuranda kana fu daldala keso biye tokko halan cimsa da kan jetta naga gochuranda akamale naga gochuranda halan cimsa garu asiboji wanto wat ko tokko ni jira qamonni imba geetti ko de fuatan ko tannof ciminan oje chu ko bojisani oji sani kan ojiwan ani korano dimara lima tasgabbi gabara to kanemu qalen sagat gabara te rodio dura wantoni te menijira wantoni to karo korano brega inijira chaasale motum masara kasara kanjiran motan kutanno motuman federala qabu gal mangawra dankino nijiru sun ojeda mako fa kenya amma galten industry hin orkamin jira argite te wote kan orkame wantota bra amale galten industry lo o misha biye ke sada debaru da fukan mo misha biye ke sada chana kata bolu gochu da wantota nu jala jiran wantota ke ke jiran akasal patu jiran de o misha ke dandenyu motman halam jesu te jirata galte won konna galte won wantota o misha industry fal bachan akamale debalu o misha biye ke sada gar male hin debalu yote amma sankinatu mama an inni mama metu gara qalen sagati tu fida jechu amma wantoni kun rafa intan utuma sangala niyu rafa ta injuru kanafi amma moy indor kamanisan ega dor kamani want bije ke sajuru kuni mo fedi awasa waji wal madalu nda dawti cirata fedi awasa kanni wal madalu gochu mu want ta omisha kana barbalsen haldre won mije sudan akasan akamale omisha mani wan biya lati galan sana bakku sudan dan tawni cirata kuni ndaw tanani mo hanqinat nu wudata mas malif homini kenya be ta limited do kanni mo murtawa fedi kenya mo kamale balla fedi awasa kana kan sila biya lati gale buturan daw o misa biya ke san butu tijrata kana fu ada hoji kana duraturin wanti kun rakko ke sanu galchu danda wanti e fadano hoji sun yoji jirame hammi o misha gara gabati ba ufi fedi ummata gutu dabalu da danda kana fu ada o misha ratti ada hoji ratti hojjechun barbaachu come on ada hoji arrakati wana ra jirtu miti garu amma wana si kasu barbad ada hoji kenya badala sun arrake yara rijin industry ta ko gafa da batu ko capacity mata sala ndeka running capacity ko anmo wanti socho mata sala ndeka aruma kae bakka wan fa'in sada balef aruma kae industry kan jijiren
sasila kuma kudano mishi warra kuma damano mishi jedhe murteessi itti galuu ammu kana hojjechuu hin danda'u. Adeemsa keessa isuma jiru oomisha oomishtummaa sadda balaa sana booda immoo industirii babal'isaa deemaa deemaatti kan guddataa adeemu. So aadaan hojii keenya kaalcheriin yookaan immoo aadaan nuti hojii qabnu rakkina qaba. Sana garuu adeemsa keessa hojjetamu itti jiraata. Akki hojii keenyaa galtee fayyadamuu irratti oomisha qulqullinni sasala akka isaa eeggate oomishni gara gabaatti dhiyeessuu irratti wantoonni kun sirraa'uun itti jiraatu caasaan sadarkaa sadarkaan jiru dirqama isaa bahuutti jiraata. Tole mee oomishaalee dursi kennamuuf miti isa mootummaan jedhe kana namoonni tokko tokko lakkii dursaatu kennamaafi kan jedhan jiru ammoo fakkeenyaaf saamunaa uffataa kan kaasan jiru akkasumas meeshaalee miidhaginaa kan kaasan jiru. Mee amma rakkoo dinagdee amma Itoophiyaan qabdu wajjin gaafa wal bira qabnu jireen kun dursiin kennamuufi? Ani akka ogeessa dinagdee tokkotti dursaan kennuuf. Meeshaalee dursi kennamuuf jechuun jalqaba sii kaasee ture. Yaadannaa qabdee ta'uu ta'ee haati tokko qoricha dhabuudhaan qorichatti yaalamtee garaa keessa daa'imni bahu dhabuudhaan du'uu ishee moo ani meekaappii dibadhee babbareedaa oolutu wal bira qabamame. Meekaappii dibachuu koo moo haadha tokko fayyisutti wal bira qabama. Industiriin guddaan tokko sababii galtee keemikaalaa garaa garaatiin hojii dhaabee hojjetaa kuma tokko hojiirra dhaabee oolchuu moo ani har'aa wishkii tokko bitadhee dhuguutu wal bira qabama. Akka kootti akka saayinsii dinagdeetti akka nama saayinsii dinagdee wajjin wal bira turetti ani kanneen wantoonni amma gabaarra dhokkaman meebii yeroo booda fooyya'uu qaba kanan jedhu akka dhuunfaatti yoo na gaafatte dhorki konkolaataarra kaa'ame fedhiin hawaasni biyyattii konkolaataaf qabuuf dhorkisarra kaa'ame yeroon booda yeroo kufamni sharafa alaa keenya sirraa'u osoo irraa ka'een jedhan maaliifin kana jedhu sitti fakkaate ni beekta fedhiin sanaaf jiru guddaadha amma mootummaan baay'ee dhorka kanneen konkolaataarra kaa'eef tokkoof tokko naaf ana akka kootti yoo na gaafatte naaf galaadha. Maaliif bilaak maarkeetii tammaate isaan warri konkolaataa fidan sun bilaak maarkeetii dolaara bitu isuma cufuusaa qofaatiin bilaak maarkeetii keessa dolaara jiru to'achuun hin danda'ameera. To'achuunis hin danda'ama. Maaliif kanaaf godhe mootummaa mana jiraa dhokkatee natti hin fakkaatu kan kana godhe yoo konkolaataa eeyyama konkolaataa keesse yoo dhorkuu baatte wantoonni konkolaataa biyya keessatti fidanii gurguran suniin sana fayyadamu. Baay'ee Finfinnee keessa yeroo deemtu mitira 100 bakka hin irratti gabaan konkolaataa jira agartee suuqiin konkolaataatti gurguran jira. Dolaarri limitidiidha yookaan immoo murtaawaadha. Eessaa dhufee yoo jettee karaa gabaa gurraachaa dhufe. Kana dhorkuuf mootummaan murtoo qabachuun raayit dhiyeessu. Murtoo yeroo isaa fudhatte maaliif sharafni keenya gad bu'aadha. Akka malee gadi bu'aadha. Kun immoo waan dirqama nuuf ta'an itti fayyadamuu qabna waan ta'eef akka malee baasuun irratti hin jiraatu. Tole egaan dhimma tarkaanfiiwwan kanneen birootti yeroo dabarru tarkaanfii yeroo dhiyoos tajaajilli nageenya faayinaansii fudhataa jiru daddabarsuma maallaqa seeraan alaa fi akkasuma sharafa karaa gabaa gurraachaatiin taasifamu kana ittisuudhaaf jecha murtoowwan fudhadheera jedhee egaan herreega baankii yakka daddabarsaa keessatti hirmaatan jedhee irra qaqqabe gara 800 ta'a yeroo lamadha kan inni ibsa yeroo tokko 654 akkas yeroo kabiraa akkas 100 haga ta'etu. Egaan jireen kana cufuun kun maalidha kan inni fidamamee bu'aa maalii buusa? Akka waliigalaatti kan duraarra siin ka'a kan duraa sunni irraati. Bilaak maarketii keessa dolaarri yogguu socho'u sisteema kaan immoo karaa ittiin socho'u qabu. Callisee man socho'u. Kan kana gahee kana taphatan jiru gahee ta'ee daddabarsuu kana kan taphatan jiru. Mootummaan immoo sa'aatii barbaadetti yeroo barbaadetti nan shakkee kan jedhu ta'e. Namoota kanneen eeyyama kana qabaniif kan daddabarsan iskiiwis gochuun yookaan immoo firiiz gochuun yookaan immoo cufuun barbaachisaamaadha. Kana qofaa osoo hin taane hangi maallaqa tokko namni tokko maallaqa qabatu yookaan immoo manni laawwan dandeenyii hambisuudhaa fi namni tokko maallaqa hagam harkatti qabachuu qaba kan jedhu biyya keenya Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in biyyoota guddatan keessattis waanta tokko baratameera. Namni akka barbaade birrii hanga barbaade hin qabatu kana jechuun. Ati birrii 100,000 yookaan 200,000 footee mana keessa jechuun tajaajila haala goote birsan jechuudha. Baay'ee mootummaan yookaan immoo faayinaansii hordofu qarshiin tokko hanga malka nama tokko irraa akka turu tilmaama. Tarnoover velocity manii kaalkuleetiin godhan saayinsii dinagdeetiin ati qarshii tokko hanga qabattee turuu dandeessa kan jedhu tilmaamama. Exactly amma ta'uu baate. Kanaaf ati yoo fuutee mana kee saanduqa mataa keetii keessa qarshiin sun hanga deemee hojjechuu qabu hin hojjenne jechuudha. Taa'ee jechuudha. Cufame jechuudha. Sochii dinagdee irratti dhiibbaa guddaa qaba. Kanaaf mootummaan hanga danda'ametti maallaqa kamuu socho'uu kan qabu karaa baankiif karaa baankii qofa ta'utti jiraata.
malif wajib apa investment itu follow wajib wang gara gara follow turnover itu apa kerana mana tu kugara nama berarti gaf darbu buah busir apa malam itu kanafa kasih wajib barang itu mani financial intelligence ini yaiti akamale wajib cukup gara hold berarti itu karena kau fokus entah ni fakoh dia mani mani kanji jiran ni orang black market ya semua kelain serati asyik fasih tujuh konglomerat anda mani jujur banki dulu apa tanya jujur kerana cemasa ni murtong orang barat tu katanya garis yang mereka tak keruf. Gocun dirkam. Kanaf di negeri bayan itu sukses. Kamu sendiri jadi wanita dan wajib walik bata. Black market dan wajib walik bata. Kau ni mau dalam gabah guru raja kis semua dolar wajib walik bata. Ini kenyang ni gudan dolar. Kanu kanu nugu dia mau ekspor wanita ni nugu no kanu mau garap yalah tu wanita terkait wanita tu murtawa kafal. Geli murtawa wanita agit sang kafal. Exactly figure insa kanu sendiri cuci awam bade. Bilena Afrika shining itu jera exporting kan. Kami yalah tinggal cuci awam mau bilene ku ashani hanga digdami way ka digdama kidujer kada garumman kana gidu defsitin kenya hay da kanimo hankeni malaka no tikamnu wambi yala diga chu finance ko chu kamnu gudda akamale bilena ku danni ku dafur hanga kanati malaka kana daga chu kamnu ti dinagrin kenya fayari satawuf kana tawuka kana gochu fammo murtawun amma wanto ta marraka am kan dabala tanu kawu tijer mo tuma wanto tan barbaachin rakaw sambod Omisha omistumma double dan wanto ta silana ka satur de kanaka galte konna ko fason dane ankara gama ko tin district shift ko chukam na gama district akam gam gama district de mu kam na kanje san gama district garam indar bine wanto ta sara kasa edile dunya e getan garabi yala ta gudan dawun la jirata gafa balancing kenyo kanimo chiku fam jara fala kenyo olkay freeze gochun number baachisu alcero makana na maraka on number baachisu bakka namnu dun tuwan babay na gata amma barbaade biyo to gudan kesa tikko akaso kiti bitatamiti Dolar aku suki dente tu dolar ambar barat tiba tiba malif kau buang tiba kau faham gudang bank kau ni. Lalu temu kau masa nengkau. Tuk kau fakar atau kau karawarana di negeri kenya kembali min amal. Karawaramo culture in kenya ada nuju kenya kau buat a. Wanu sejak kesan yang kita nomi ni biarlah dia surati angkana gudang kau na. Sejak fahamu projek tu ni kanan turun. Buat kau bisa kain turun. Wajatani buat aku sani gali kamar di samping bayan sani kembali. Insolvensi tahannya cuma tinggal di rumah. Kau cuma tak sahaja bagus dalam kebaya dewi. Akibat hidup kali mahu lika gudan belajar. Lika sunungkan. Wanto tu perpacutan. Wanto tu uratan. Atau tuh menjadi kembali. Nutup muka kafal. Kali mahu elok nubuat itu tuh kafal. Karena kan awi kalau berat. Wanto ni wajib taman. Tora kabisan. Ila halamani. Koratamani. Dan yang dewi tinjau kan kesuma kesuma. Anggap akakut. Akak lima koran nak wajib. Akal kalau tu semua. Kau ni kenyang. Wanti kote jujur anda. Kau naji jujur wajah kau nasi timfulatu. Wajah dalam nasi timfulatu. Wajah itu wajah lama kahar kau naji jujur. Garu mal kau cula. Institusional kau cula. Hati aku kau naji jujur nasi biak sahaja. Di kesis tetan kau naji jujur setjerata. Jujur awan wanti. Sal pada wanti. Kalian sampai jatuh kau na. Lafa garik kau na. Teknologi tidak ufi. Sanjif lah tamat fajar kau. Kau nama kau fa. Wan ada wan tu kau jujur. Sanjif lah tamat fajar kau na. Teknologi ini gara. Kau nama bifa kendawat ini gegis na. Kami ni jaja boda, wanto ni berbantu butuh tu kanap, mohon inisiatif ini mah kisah mah kita mahu dijual kepada jadi kami sorry, an nama umfarat depend ko cukup kepada dia tu. Asa asa tau kapa, kapa senjor, lepas tu kita nak kami mau misha kami ni lorin toko farak aga kafirkat, betul eh, lepa lepas jatuh ni kapa, wanto ni kena akami tin dijiru tifairu dan dengannya kanjo, garabu atau kami dijiru kanjo itiada me. Sana bodi, asa matau kau, kau matu matau kau malay, nama tu kau ni inisiatif an, nama itu sunyukan inisiatif ini menjadi kosong yur abbatin abbat awan teh, anak kau kau, minister kau na, asa moji saya di lebur cukup, sana ni mo, ordo fi buda, akak national makroekonomi committee ni lalu kau nanti committee anu defame, lawis tu kita tu jatuh muntah cerata, kewapret tu jatuh muntah cerata, wantu tegar gara akak inisiatif dia kau angkun. Ini tujuan tahu tahu. Namun tokoh itu isi dia milih abba tawan tev, abba tahu tahan, abba ni tujuh jisar jadi tawan tev. Biar ni kabar, sekarang mau korang. Baik tu, there's no magic bullet. Karena mau one atau one fajar mana ni kawan ni, sekarang mau korang. Teknologi ni degar ni, arah gasan kan serakan dengan negeri sana ulkaira. Nanti mau jalan-jalan, mal gocuk amna, mal fiduk amna, sanjai kau fajar muk amna. Isi tu mal tua misama, akami tua misama, akami tiba anu busuran dah anjuru. Arah gara fajar arah gara, ekspor tu jujur. Border negaru. Orang ni kena, ikan abang dah tahu. Karena muk orang ni kena kembali ikan omish ni, omish aku dah ikan ni buat industrialize gosjuka. Ama industri parking jer, industri parking, apa jer? Malay, wah industri parking semua untung jer.
Berikanlah industri parking jira. Industri parking kita bantu omisha mukor uang berati. Selak orang tahu itu tuh. Konnya kembali garis industri transform tahu kau garis industri itu. Industri itu gak ada ribu. Omisha industri kenya gak hol kadem kuah serakka kulpen saya yang nega omisha nu. Nutu biaya latergina. Nutu malah ke syaraf ayat dua kapan. Dengan dengan yang fayar sesa. Guya-guya te makro ekonomi polisi jujur nutu nurani kau. Alif, wan berbantu malah kerja. Selalu wan nanti wabitu frakat tu dalam dikah nanti dijerama tu kau berbantu. Malah kan off tu kau wan tu kau sila kisah. Orang kena kau ni malah mahir off tu. Karena apa kau tu? Ekspor tu basicnya diversify kau cukup mana. Kau nara ayuh jujur kau mana jiran. Kau nara kau faham tu basic kau cukup kau malif. Wan kau menjadi kau enggak hari dah kau najer kau mungkin. Wah amma fakirnya kau kado lo misalnya ni lagi naik ramir. Asoke. Gen garu ni wan adam itu avocado itu kita don competent anonim competitive itu firo erat tu kata malah ni kan dua lagi jangan edun jero ka wan tu tu nanti lagi nukun wan selat tiga lagi jero more specialized kau cukup wan dua timbe kau nukun akamali specialized timbaye bi kau nukun terjerata wan tu tu kanan jalan jalan ni mesti basic sah itu good sah dia nukun terjerata arah kanan avocado bi jalan tergini nukun competent tan because there are the other countries that have been exporting before us. There are other countries that are more experienced in doing so. Even avocado raw product is avocado. A kamukar hachamin biya latergu is nothing. Biya latergu a want go nunjuru way. Process go ne life shelf life is available. You ergini we are more be competent. Life is available. Life stock ko lo wanki nyako. Nuti tu tim fayade mi biyo tola di fayade mal. Fayya ma she of ne kanne ko la ka go gurata ni la ni fi sam bra war kam bra mo process go rani. Shelf life dia balik itu fayda maju. Nanti garu bayar masa ini off tour lah. Garu itu fayda maju. Kenapa di fayu kamu nanti? Kenapa fayu kamu? Rakuk kasih rakuk fayu kamu. Yero tak koran no gafan deh mi. Koran no fi jere gafan deh. Wan tu tak bayar ni mudah. Wan tu tak lebarat lalu fi. Wan tu ni masa ini lalu gerger wan tu. Borana deh mintu. Kecara tu gogin sabar kuat. Yero dapat balak udah insan lagi itu. Balan kabinya, luar tiro loni, akamali lagi itu na. Sebab ini malaysia kesalah gaya jadi gafan jarak gafat lu, wang untuk dah gugus untuk dah umami rakun lagi tu mungkin, wang itu loni abad abis, wang mabat abis malay, itu abak abat yang kesan tu turu. Ia fanu nuting ke nama rujuk abis, sebab ini kan hati fanu abis ni, na wang kami nurut ajuan wang kami ini wang kami dorang jenis agudis abesin, biyoni wang kami nyimbudat ni kau hidula, wang kami jatuh jalur tu mungkin wang kami nurut capitalize gote timbudat ta. Ekspor tu kita syaraf apa yang orang kata, gawat syaraf apa yang orang kata, mo, atas kompeten kita. Kita kata, malak awal kita awak baca, ko anifati malak awal kita awak baca, awal kita awal ina sahun amale, kagara raf kagjalan juru. Garu ani malak angka buat malak angka berapa, ati gubba garne tasa uta ani masih wajib tasa, awalin modal ujo curah sange, akas teh rubingke. Bayar zai importing ke, finance kan gono, kharat kanun daerah kan, mo, degar sarat kanun daerah, malak degar sana fini finance gono, likidan finance gono, wanto tak buat rata angka, kun. Esmaya nunggu esunendu. Of the new kamna, baktet apa cuka ba? Samboda systematically shift buat cuka kamna. Export itu orang itu kamna. You export orang nanti mula mina mana? Tole. Wahai alergi kena euro kafamu, ikan kori di negri goro. Mungkin cuma serandur famu, gama-gama tahi seitre. Kanji asadi gama-gama kurmana tu kofa. Sangkesat ikan kurmana tu kofan dua lara bilion atau koyungginyam alergi biji Kenya. Dua lara milyun ada bahasa Galif milyun segala tami torbakas torbah tami torbakasila. Garu ibenta aku Afrin mo kan kurmana toko fabar derby jingga faul berakabamu. Akadabaleti mo gabasa kana kisajra. Amma alergin Kenya kuna amma dinek deser resul afiada mo kana jingga faul berakabamu akamitilala ma alergin Ethiopia amma. Aye bay bade kamani alergi motumata Ethiopia kisati. Kadulam biar kau nanti umur dia kau jangan muda kau boleh dahulu ya waktu malam dulu antara ikan sama jauh kan? Ya orang nuawa antsang koru kan? Muka orang sana udah alergi dah. Alergi malah info jamnya kan jadu integrated di media kan? Muka sistematis jauh ni. Sistem tu okey sahaja kan sejauh ini. Fragmentary kan? Muka cara bakatin akak even controlling insa controlling mekanisme insa. Boundary control mekanisme insa, check-up insa, quality control insa, export standard digut insa, angkanya mudah kan? Kuno no jatuh mutlak jalan. Kormana barai dengan dia wajib beli barang kami beranak bentang lo friend double erakan juga. Soni, Korea masa itu baik kan? Angkara kamu kau tiga antaranya baik kan juga. Wanan bentar tahu undang undang garu, yaudah beli tes garu, beli tes. It is because of inflationary pressure.
sababii qaleensa gatii akkuma jira addunyaatti inflationary pressure-iin monetary value akkanii dabalu gochuu danda'a ni beekta. Kan birri kudhan dura gurgurtu waan birri kudhan gurgurtu mitire sababii kanaatiif inflationary pressure-iin akkanii volume isaa dabalu. Bargit international adjust godhu jedhee mayyaadha. Adjust godhu inflationary adjust godhu airport godhu ta'us garuu inflationary pressure-iin nu majiraata qulqulluu ta'uu danda'u. Dhiibbaa qaleensi gatii fiduu danda'a or. Mootummaan immoo bifa xiyyeeffannoo adda ta'een irratti hojjetee ekspoortii godheera ta'uu danda'a. Isa kana fiigariisa ofishaal fiigariisa waan hin beekneef akkaanti koomentiiti koomentii gochuu hin danda'u. Garuu dabalu wanti fooyya'insa qabu akka jiru immoo anuunitti naman. Maaliifi fooyya'insi jira kanan sun jedhuuf duraan kan biliyoona 2.9 biliyoona 3.5 ture hanga 4 deemeera. Biliyoona 4 qaqqabeera ekspoortii leebeliin keenya 4 waan akkasiiti. Egzaaktilii ammas fiigariisaan beeku waan ta'eef kootu gochuu hin danda'u. Sun waan jajjabeeffamuu qabudha. Still ammayyuu garuu ati biliyoona 4.5 gurgurachaa biliyoona 20 immoo galchaa trading balance guddaa jiru kenna keessa teessee aduu afaan importance or just progressii qabaa yoo jetteeyyuu significant adeemu. Biyyoonni kabiraas rakkoo kun ni jira beekne rakkoo kun ni jira garuu sadarkaasaatu wal caale hamma malee guddaa ta'e hankeenya malee. Dinagdee keenya wajjin gaanu by the way wanti biyya alaatii galu dinagdee biyya alaatti waan dabalu hin qabu hin dursa malee yuunivarsiitii waan wanta ati biyya alaatii fiddu waan nuti eerpileen dinagdee biyya alaatti dhiibbaa qaba maaliif oomisha biyya alaatti ni daa'amu biyyi sanaaf ni daa'ama malee waan ati biyya alaatii galchitee bittee fiddu kan biyya Itoophiyaatti ni daa'amu kan biyya alaatti irraa bittee itti daa'ama malee kiras domestic productii kan jennu sun oomisha biyya alaatti keessatti daangaa biyya alaatti keessatti oomisha waan ta'eef. Kan biyya kanatti assembl ta'u kan biyya kanatti hojjetamu kan biyya kanatti tolchamutu kan Itoophiyaatti lakkaa'amanii kan biyya biraatti lakkaa'ame suniin kanaaf uumaa waan dabalu hin qabu hin hirrisa malee GN ta'a isaaniif jechuudha. Kanaaf galiin dabaluu danda'a. I don't actually that figure garuu still faayidaa fedhii nuti sharafalaaf qabnu wajjin wal bira qabdu kun waan ati dabaleera jettu kan immoo dabaleera faayidaa guddaa argachaa jiru waan jettee itti waan ittiin boontu gadi bu'uun sirrii miti. Garuu akka malee dabaluun itti jiraata. Kana gochuuf akkuma siin jedhe qonni keenya haala salphaan rakkoo yeroo gabaabaatti nurraa eeguu danda'u. Tole xumura irratti mi'a mata tarkaanfiiwwan dinagdee kana gara fayyaalessummaatti fiduudhaaf taasifaman dabalata. Mootummaan maal irratti yoo xiyyeeffate gaariidha jettu akka qorataa himaa mata dinagdee tokkootti. Sila dhimma qaleensa gatii kaaseen ture jalqaba yeroo asaba kana jalqabnu. Qaleensi gatii akka malee ulfaataadha. Yaa biyyoota keenya qofaatu hin ta'in international arena yookaan immoo akkuma waliigalaatti daldala addunyaadha wantichi garuu magnitiyuudiin yookaan immoo hangi qaleensi gatii biyyattii keessa jiru sababa garaa garaatiin ol ka'aadha. Dura COVID ture deebi'ee siyaasa biyyattii xiqqoo jeequmsa waa wal makeef kun jira siyaasa biyyattii qofa osoo hin taane waasii kaasa siyaasa biyyattii qofa osoo hin taane jeequmsa international riskii yookaan immoo. Rakkoo karaa biyyaa idil addunyaa dhufu osoo hin taane biyyittiin keessa wanti jirullee bifa sirrii ta'een gabaatti dhiyaataa jiru. Frankly speaking you can take an example simintoo fudhachuu dandeessa. Even boqqoolloo export hin ta'u miti. Baanii qabu yookaan immoo akka biyya alaatti hin qabu miti. Garuu ati boqqoolloo naqamte yookaan immoo beeltii boqqoolloo naannoo naqamte jiru sanaa kaastee harar geessuuf ikkoo boqqoolloo kun taraa tokko tiraanspoortii gootee harar hin gaggeessitu gatii boqqoolloo ittiin bittu caalaa tiraanspoortiin kee. Alcharummaa bakka bakkatti baay'ata. Flow of commodity yookaan immoo productiin tokko bakka oomishaa qabee bakka fayyadamaa ga'uudhaaf illegaaliin baay'ee jira. Alcharoonni keessa jiru akka malee itti gaggalan jiru. Kana qulqulleessa qofa mootummaan. Ija mootummaa duraas waan dhokate natti hin fakkaatu. Kana isa gorsuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Yooma beekaatti dhiisi ta'e malee maaliif bakka tokko tokkotti hin hamatama. Caasaa mootummaa mataa isaa bakka itti hamatamu hedduudha waan ta'eef. Ammas inni toratti yeroo baay'ee ndiniin ta'a yookaan immoo dhorki seerri adda addaa baheera. Garuu galman geenya gatiinsaa akka malee dabala yoo deemtee faabirikaa piraayisii yookaan immoo gatii warshaa irratti ilaaltee immoo baay'ee dabalanii hin qabu faayidaa maa bira gafa ga'u garuu akka malee dabalaadha kanaafi alseeroota gabaa keessa jiran gabaa keessaa baasuudhaan tasgabbeessuudhaan murtoo duuban deebiin irratti fudhachuudhaan gabaa tasgabbeessuun dirqama mootummaati tokko hawaasa immoo hawaasa guddaadha kan sababii kanaatiin lafti hin galle jiru beekta waa'een qaleensa gati lafti hin galle jiru. Kanaaf pirooriitii nambar waan lakkoofsa tokko irratti ammas ani kan jechuu barbaadu gabaa tasgabbeessuu irratti jechuu qaba wanti jiru gatii madaalawaatiin hin jiruuf miti bara jira hin jiruuf miti jira isuma jirutu gatii madaalawaatiin uummata bira ga'uu hin danda'u maaliif hanqina caasaalee mootummaa sadarkaan jiran raaguratti qabanii jiran kan ga'e malee rakkoon bara tokko hin jiru
mina sababa maybe hidata faida qabachu dandau qabachu isu dandau sanwanta na nabi kunjuru garo wanti biyetti ke sajuru bifasiri madalawata en fayede ma braga anjuru yero tokko qorono dimo gatti tasgabe sagaba kanu jiwal qabati wanti salakat garibuni garibuni lalle nijira tematimi jiwal qabati shungurti jiwal qabati wokollo jiwal qabati tafi jiwal qabati. What is the problem? Yes, like in Sanjo Wanti, I think Yero de Uboda Wanti for Gunjiratu and Ayadaka Abatakinat, Garu, Wanta Targitu, Gatin Feisa, Gatin Buzu, Gatin Delala, Delala Bakabakat Tigale, Congrata Corotic Mosadi, Commission Furata, Feisa, Asifudemia, Mokina Rakaudafi, Contrato Cosif, every balance Rakaudata. Sunimurake, Kanaka Falunia, the Vita, Fayedama, Kanemotuman, Serra Tibis, Girata, Toraka Sutjira. Wan ku wan murto wararan kam ta wetti jira ta jechun barbada kabra wan mot mar ta jechu ka bu garagaruma hi sa sa du jiro episof sochi mot mango de hanga mat baaye netti mulani netti betam tinj baaye tika malivi garagaruma irojen no jireñ ya lamile hi sa fo yusuf oji wono jeta ma jiran jiro garu galida kan sinje cha jir garagaruma gafun sinje du biyoto gudetan ke setto kanmo biyoto masala ka fo yara jiran ka topia ala jiran ke setti malzit garagaruman anaf sigidjur malaka bankira kam thoranda wanyan nu wan duratti garagaruman kam anisnenya da atisnyata wantinya tu wat durat garagaruman kam binjira ne garu rakon gudam malzit wantinya nu wat ndu ko fason tani wanke jira nu wat janur garagaruman gudakam kanmo inkami kwaliti jena to fansan sidin inkami kwaliti njuru akamale balda gine de chedan kam major taw garin top na garin baye ul fagatani legjeres life da turakinan qabu ajiratani garin bramo akamale mi demol tax system ke yolalte progressive yesa sinima kota sorasa sinima kota kuma sarakam satti biyonne kan bragaru tax system sani akkan gargar sorasa kam takatasi gura niqabani yesa kam takatasi gura niqaban asgaru equivalently one ani wanti koramo tuma gibra kafala sorasi mo wan gudda qabura wanti komo tuma gibra kafala this should be changed. Eh mata ya dalam kuni lah ramu tercela. Namun mili ini kurang kabu wan mautum maaf kafalu. Aku persenti satu doman kafalan ini persenti satu doman kafalan. Siapa dera? Ani beri kuma tokor persenti satu doman mautum maaf kafalan. Soalnya sih cuma beri persenti satu doman mautum maaf kafalan. Jadi no another mekanisme untuk dekat capture zat. They should have to correct these things. Especially beyond the company, social security contribution ni kabu pension mekanisme ni kabu karat ini. Namu tak iya segar. Ani kana tamu iya sa garaja dan kanjuan kana safety neti gara gara iyo tiara angana fi wani iya tinggal gara mbiye ku iya sa kama sujuru ko jata mo masara kaga di jo iya sa kala si yonyara dama chunda ni adel sababi jana tif wanti mo tumu anggo chura jara tu makana zimi wani tin warra ga sara kaga jira jara kana akami tina ka warra gara rau jual brek fun suara sa kasa ito ka buja chung ka batun tani at least wanki jara tani wani tinja tani wanya tani jara tani ipa chung ka batun lami biya toko kata aniti. Ya usah reka kan reka jauh banget garu garafu berarti wanton ni kuno jeda mani garap manjuru ipa cadi yang untuk cerita. Kabinnya bayar kabatan garu wan kisah cerita tu wan tinjera tuh nam nun dun tuhak tahu tu. Sereka sana ti demo tu cerita aja cuma berbari tu. Tole, obo takala abdisa ni suci orang no imam mata itu piati kan oge sedihnya gede. Wabala nuf kastani maka dapat tu tadi engkau dah galat oma. Sini lewat nafir tadi galat oma, irogari. Tole. Dawa tu tak hanya lima kopi ada tin kapan ni wahai dinaik debi ya tiada terkam film pada tamajran akan mencelah lama ija. Oge saat ini kan jurulat si marja cahati turre wan fana turutani fora bulajan na euro bramu. Kora tu tebraka semua kan ya sini rati marja nuta a adis media ni tur kadis tv ojin sagan tafar rumo tur tigari.